Zabanni Oromoon tuffatamu, zabanni Oromoon dhidhiitamu dabreera biyya kana keessatti. Never ever again. Never. Abadan biyya kana keessatti mootummaan fedhe yoo dhufe, Hitler deebi'e yoo dhufe, Stalin deebi'e yoo kan dhufu taate, uummata Oromoo qoqqoodee gosaan amantiidhaan bulchuu. Hoggana isaa jaamsee turuu hin danda'u. I believe this. Waanan beekuuf uummata qaba. Nan beeku. Confidenceiidhaan bakka hundatti dhaabadhee kan dhaabadhee dubbadhu because I know my people. Uummata Oromoo, uummata dhugaa qabu, uummata dhuga qabu, uummata haqa namaatti hin dabarre, haqa ofiitirraa taakkuutu akka hin dabarsine. Uummata tokkummaan isaa sibiilarra cimaa akka ta'e I know it. Namni yaame hin jiru uummata kana. Garagalee socho'ee kan biyya sochoosaa jiru ergaan firaafis alagaafis ta'uu darbuu qaba. ODP'fis darbuu qaba. Muummichi ministeeraafis darbaa jira. Dhaabbilee siyaasaa keenyaafis darbaa jira. Uummanni gabaan Oromoo jumlaa malee hin bittu, hin gurguramu. Tokkummaa Oromoo malee. Gosa murnaan qoqqoodamu hin bittu. Gabaan Oromoo sabboonummaa ofiin boonu, saba ofiitiin boonu malee alagaa jala shuruqluqu hin fudhattu. Namni ani Oromoon hooggana jedhe uummata Oromoo amanuu qaba. Uummata Oromoo dursuu qaba. Itoophiyaan Oromummaa diigaa, Oromiyaa diigaa, Oromoo xiqqeessaa, madaasaa itti tuttuqaa, diinota isaa faarsaa jaaramtu abadan hin jiraattu. Uummanni Oromoo kana beeka. Ana qofaa miti. Miliyoonaan wareegamuudhaaf qophiidha. Kana beekuu danda'uu qaba.